lakkaawameen dhumuu beekumsi baananii hangaan beekuun himaa hedduun beekanii hunda beekuu baadhus hunda wallaalanii tokkoon beekaanis jecha qubeeshanii qubee qofaa miti waa hedduun saashanii horoo mataan isaa uumaa barkooshanii taligaan bulchiinsaas gadaan isaa shanii abbaa malkaa hundaa ka'udaa shananii isa keessaa maddaa booranaa bareentuu fi bariyaanaanii maqaa saba kiyyaa kan ittiin na beekan Oromoo ja'anii. Kanna yaamu dhufuus maqaa kana dhahee inni waadha jalaa sagalee ol qabee eenyu kanaan jedhuus maqaa kiyya dhabee ittiin immoo obsaan Oromoodha jedhee jechuma tokko jecha qubeeshanii abaacaadhaan hoggaa barreessanii seenaadhaan ammoo hoggaa tarreessanii shanii bakka shanii Oromoo barreessuuf qubeeshan katamnaa isaan keessaa sadii qabnaa oodhaan jalqabneeti oodhaan xumurra oo jechuun Oromoo hundee saba kiyyaa abbaa sirna gadaa qaroomina biyyaa raa jechuun rabbumaa rabbii tokkicha rabbii Oromoo waaqa gurraacha oon lammadaa odaa caahaa kora guddaa sin mallattoo sabaa faajii sirna gadaa maa jechuun manumaa masaraa mootummaa galma guddicha mansara dhantichaa kan irraa geggeessu waa'ee sabichaa oon sadaffaa oduunis tan odaa seenaa Oromoodhaaf waa'ee sirna gadaa kana wal harkaa fuudhu nagayaa fidadaan Oromummaan faayaa rabbiitu na dibee owwaachuu qofaami mataa koo ol qabee booneetiin dhaadadhaan qomatiyya dhiibee jechan caaluu siikkaadhaanii maqaanis jechumaa ittiin wal beekanii malee maqaaf abbaan maqaasanii gonkumaa hariiroo hin qaban ja'anii yogguu dubbatan hayyoonni afaanii waan fedhan jahanii seessaanaa ja'anii kiyyani caalammoo jechi qubeeshanii maqaa kiyyatachaa Oromoo ja'anii. Maqaan ofiin goomuu dharaa miti dhugaa eenyummaa kee ibsaa yoo leellisees baga waan hin leellisuufis guutuun qaba ragaan koo seenaadhaa hayyuu iyyaafadhaa kitaaba dhabdanis manguddoo gaafadhaa odaan oduu qabaa irraa iyyaafadhaa seenaan daawwitiidhaa kan ittiin daawwannu har'arra dhaabbannee qalee haa yaadannu. Ate Teodiroos baanan inni Gondareedhaa kan Aksumii ka'ees Yohaanis Tikireedhaa. Mililikis ta'uu kan ankoo barreedhaa ka tokko kan duwwaan itti wal dabranii ona walloo guddaa qawwee weeraranii garii habaleedhaan mormarraa muranii kaanis lubbuu wajjin qarretti haranii dhiiraa fi dubartii ijoollee fi manguddoo tokkollee maaranii harka kannellee mo'amnaam gabraaf boojuu gurguranii gariin baqatullee gamsuudhaan laf qaxxaamuranii eenyummaa qofaami amantii isaanillee humnaan geeddaranii jahannama azaaban kaafees lubbuu itti guraaranii. Walumaa galatti weerarri Abisiiniyaa kan gaafasanii achi asis ta'uu dhufaa dabraan isaanii wanni isaan hojjetan yakkarraa maayyiiti qaanfachuudha qaban sun lola qaaniiti lolli san ibsu immoo duguggaa shanyiiti. Amantii qofaami aadaas balleessanii seenaa qofaami eenyummaas dhoksanii fixuu dadhabnaan hunda balleessanii gumaayyee jechuu dhageessanii makkanni saraayyaa guddaa sanjiisanii. Raayyaa fi asaboot wayyatti kireessanii muraasa wallootis ni amaareessanii hambaa habalee cittee haafunaan nu yaaboo seenaa warra raayyaa eenyummaa asaboota. Booranaa fi marsaa waa'ee warra baabboo gubbaa laaftoo dhaqaa iyyaafadhaa qobboo seenaa waldaatis kan warra himanuu guddaan isaa jira ifi mayninu waa'ee dirree boruu odeeffadhaa dasee kan warra qaalluutis gaafadhaa kamisee. Magdalaa taraaraa cawaata barakkatee yeseetuun waaqni wandi sa'u moote nunjetti daftaraan seenaa faalleessitee suuraa reefkatee durus shuggutii qabsiiftee akkasii migaruu dubbiin dabaafte jajjabee warqituuti tante durus ajjeefte isaan dhoksanis faranjiin katabdeeti jirti duwwa warqituudha mo'tee durus dhiirti. Lolli matammaatis lolakka tokkooti kayyuaanis gorree darbush qofaa miti dhageessan hin beeku aybii tikiree takka yee mooraa beetuu arqaa yee islaam beetuu makka jetti dhaadannoo yuaanis gaafa wallodhaanu addunyaa hongoyne akhiraa hin dhabnu nu shaadaa qabanne maattabanii dhannuu warra jedheetu islaamonni walloo kumaatamaan hiriiranii biyya Suudaan baqarra turan hijaasaniif jecha warra maajistootaaf haana hiriiranii adrumaan geessan yuaanis mataasaa irraa muranii. Qaroomina hangafaa kashanan gibee maalayyaa kan dhaqee harkaadhaan taajjabe dhageettii qofaanuu meeqa ajaa'ibe seenaa warra jimmaa kan jimma baajifaar kan tuqaan deranii qayyoo abbaa boor. Baalaa bizuu faras baalaa bizuu baree coomman gabtoo qarbee yagojjam gabaree jetti walaloon isaanii tan afaan amaaraa afaan oromootiin isaniif geeddara qotee bulaan gojjam saawwan hedduu qaba gaangee fi faradoos geejjibsuu geejjiba wallagga waraanuuf zarraaf jechaa dhufee hin deebine garuu coomman seenee hafe.
Anaa miti isaanii kana kan walaleesse an dhaamsuma siitiin isiniif seeneesse gootummaan Oromoo as geesse naaf argaa gamoo maccaatiinis kan warra Wallaggaa.